Akkam jirtani, nagaadhaa, fayyaadhaa, jiruuf jireenyi maal fakkaata uummataa, nagaadhaa laata, akkam laata? Maashaallah. Akkam uummanni dheengaddaa jawwaalleen koo caccabee jennaan, jawwaalleen aarsii hojii na dhowwee jennaan, caccabsee baasa haraatti gadi gatee, uummanni garuu jawwaalli suni, bilbilli suni akkamitti poostii godhe naan jedhe. Yaa biyyaa, isiniifan hima, qubni hanna baree yoo isin asitti murtanii dooluu socho'a beektanii miti. Haraadhuma sana keessa teesseetii post goote, haraadhuma sana keessa teessee ammas commentii isinii deebifte waan isaan barre. Isa jawwaala reefan gaafataadhaan bilbila inni bilbila gaafadhu, isin hojii isin achi keessa teessee hojjetaatti. Bishaan itti naqee wanti godhe godheen dadhabe, tuu isin ilaaltanu biyya ragaa dhaabbadhee, ammayyuu ragaa dhaabbadheen jira. Isinuu ragaa kooti. Yaa uummataa, inni kaan immoo waan viidiyoo kan koo kanarratti waan naan jedhe qaba. Maraataa naan jedhe. Maraataan uffata uffatee deema, deebiin isaa sinuma bira, sinumti deebisaa. Inni kaan immoo shafoo naan jedhe. Miila koo ol kaasee sin agarsiisuu ga'ee. Na yeellaasifti seenes durmuu jaleen na nyaatte, akkam baasee sin agarsiisu hin qabu. Kamiin an baasee sin agarsiise jettani, siin osoo natti jirti. Kaan immoo ati waa yeellaatu jedhe. Ilaa, yeelloo kana hin beeku, gaafa yeelloon hiramu akka tasaa ta'een haadha kooti wajjin zambeelii baadhadheen gabaa deemee, yennan achi addeebi'ee dhufu yeelloon hiramee dhumeera, kanattan yeelloo dhabe kana fakkaata. Inni kaan immoo maaliif nu sobdee? Hamma yoomii nu sobda? Maaliif nu sobde? Waan isin sobeef hin beektanuu siin. Hamma yoomiin sin soba? Hamma sobni addunyaa irraa badutti wal sobuu dhaga. Garuu yoo sobni immoo wanti sobatti balleessu wayii dhufee si wajjinan dalaga. Waliigallee kana. Kaan immoo 100 kenne. 1000 barbaade. Akka jazbaa waan akkamii waan nyaatanu hin beeku. Inni kaan immoo maal jedha qabdaa jedha. Yoo si bira jiraatte hin qabu, si bira hin jirre immoo. Inni kaan immoo maal jedhaa? Nyaata keenya, inni kaan immoo booskii nyaata kana hin beekne, inni kaan namatti baasaa waa'ee uummata arrabsina, arrabni faayidaa. Nuun arrabsitu arrabaatii luqqee irraan gadi qomni kun nan jiru arrabaatiin. Dhiibbadhee qabbanaa kana firii kaayee itti dhudhugee na dhiise malee isa na akkisaa akkuma jiru. Nan arrabsaa maa yoo arrabsaa tokko nan qajeelchu jennaan wal arrabsuu hin qabu. Bilbilattiin immoo hojii isin dhiiftu. Karaa keessa teesses yoo post gooti amma hin dhiiftoo si barte akkamii akkan. Inni kaan immoo beektanii laata, ati mataan kee nagaadhaa jedhe. Nagaamti maa waa urataa. Inni kaan maa mul'atu na argaa hin jirtu. Ati biyyi kee eessaa? Dhiiqoo biyyuma kee ati jirtu. Maaltu si baase? Isuma biyyaa si baase na baase. Waa miti. Kan biraa bitattee isuma duriiti. Dibaa keessa caccabdee deebite kunoo laalaa. Haalaan godhe jetteeti. Kana qabu garuu qoosaas qoonneerraa, dhugaa dubbanneerraa, soba dhugaa biyyi soba wal araarsuudha. Garuu wal hin arrabsina. Ana laa sobni waa dhugaan hojii sobni jiraatus yoo isin fe'ise kolfaa, yoo isin dide boohaa oolaa malee ilaa waa'ee wal arrabsoo keessa hin galchina. Garuu ana arrabsuun waa tokko rakkoon qabu, na arrabsa, annamuma arrabsamu taanaan wal hin arrabsina. Jaarraa 20ffaa keessa teessanii wal hin arrabsina. Uummanni kan afaan keenya beeku jira, lammiin biraa kan nutti kolfuudhaa qophaa'ee akkana jedhee jiru isatti walitti kakaasu ta'a. Kanaaf jennaan yaa uummataa, walittis hin arrabsinaa. Nama hedduu jira commentii irratti kan ati kana, ati kana, ati kana, ati kana, ati kana. Ilmaan abbaa tokko gaafa wal fixa bam jedhama manni beekaa. Mana keessatti ilmaan haadha hiyyeessaa halkan ilaalu bam bam godhaa walitti akkas ta'a. Ilmaan haadha hiyyeessaati miti, abbaa qabna, haadha qabna, maal taane, ilmaan Oromooti, ilmaan Maccaan Tuulamaati. Kanaaf jennaan isin akka baabii naannoo keessan kana babbareechaa of eeggadhaa malee waliin arrabsinaa, waliin tufatinaa. Yoo namni dogoggore. Qabaa ofitti waamaati keessaan itti galaati haloo abalu ati maaf akkana taate, akkana ta'in, akkana ta'in, akkana, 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 akkana bareedaadha, dhiisii jettanii jireenya isaa qax gootanii lafa keessanii naan hin fudhate waan iddoo sanaan booda arrabsuu dandeessan. Kanaaf arrabni faayidaa hin qabu dhumaatti iyyuu. Kanaaf jennaan dhiirri nama arrabsu jedha. Kanuman jedhee ani dubbii dheeraas hin beeku. Waa'ee siyaasaa immoo siyaasan beektu faana uummanni tokko tokkos naan jedhee ture. Siyaasaa ani waan siyaasni ta'e hin beeku. Siyaasni tarii kotti afuriin isa akkanatti jedhee deemu natti fakkaata, hin beeku garuu. Dhagaatti.